يا جماعه هو كده عادي ميدا إرتي فردي إرتي جرما ودوت فردان جرما من كانت كسمة تكون بس نيجي لا بس تيجي أكمل التمرين مع الأكل سامي كمان بس أنا قاعد كان أنا أيام في بيت سامي إحنا حاجة بيت سامي كان في جلسة مكان مكان كور لا تان جرما أوكي لا تان جرما تا مكان كي مالف لا تان جرما مي ما راكان سيبا سماري سيبا سمو في بحر مكان كي ما أتمنى هذا سه مكان كي كنا لا تان تون بيكل تور قد تاجر شغل فندرات قد تا أول ديما جت بربر إيه نوالنا كسي أوكي نانو كهات فردان جرما مو فرد كهاتي سون باي نام بيك ما جلو فكني فك بيا هر راس تلالا أول لكنا تي فرد أك أجايبات تجسدي ورجعي تو خني وريبتي والدرجماتي أولا أك ما تيو خارتي ما جتا ما فكاتني إيه فرد كنا لا باي أنت بتشو جالا لا باي أنت بتسي أوكي جروك أول ما تبغى نوكي زي تكتو كهرجان في نورانجا akka tarraatee tillee illee yeroo farda kaachisu kaleessa kun otoo farda kanarratti mukti xiqqoo irraan harkutamee kan xiqqoo kaagidee kaachisu gaaleen qolachuu dadhabe akka tapha keessantu murteessadha luka kanallee xiqqoo nadhaani kun amma kanaan dhaabbachaa jira amma kanaafi kasaraa kana qabatteeti kan deemu farri yaabbachuu hin dandeessu kun gomsa hin qabdu immoo qolachuu hin dandeessu immoo akkam taatee rukutamte fakkeenyaaf yeroo laallu kana sirriitti qolatu maal jedhu fardaan dhiyeessanii wal jala bahuufaa jira wanta akkasiitti jira ati maal taatee jala bahuu kan dadhabde haran bahuu dadhabde farri guyyaalee akkasuma baay'ee fiiga farri na duuba dhufullee baay'ee fiiga fardicha santu akka carraa ta'e dafee fiige na dhaqqabee kanaaf rukutame malee si dhaqqabee si rukutee jecha okey baay'ee galatoomii xumurree jirraa kanaaf Hordoftoota odaa oroo yuutuubii odaa oroo kan jirtan nagaadha jireenya balaadha. Baallee baaduu keenya nuuf kalchaa jecha obboleessa kee kana waan xiqqoo xiqqoo ishii gaafata. Maal gaafata jettan waa'ee gugsii fardaa naannoo Salaale kanatti gugsii fardaa baay'ee beekama. Naannoo keessumattuu naannoo tuulamaa kun fardaan beekama waan ta'e. Duuka Taaliyaanii fardaan warri tuulamaa kun areelee yoo isin jedhu biyya isiitti galchu. Faranjootu maa jechuun barbaade. Mee waan natti dhagahame gaafachuu barbaade. Of ibsuudhaan kaayime. Okay, maqaan koo yeroo san hin jedhama. Iddoo kanatti dhufee argamee si biratti akka keessummaatti dhiyaate ta'u yaadan siif qoodu qabu siif qoodu dhiyaachuu koo ta'u gammachuu guddaa natti dhagahame. Mee guyyaadhaa kana mukusii fardaa. Salaale naannoo kun Salaale farri immoo naannoo kanatti baay'ee beekama hin jiru. Mani maal taajjabde maal dabarsu dabarsu. Wanti kun akka Salaale kanatti baay'ee beekamaadha. Baay'ee akka aadaa itti yeroo masqalaatti irraa eeggatanii kan farra yaadu. Yeroo masqalaatti irraa ka'ee guyyaa ayyaana garaagaraa irratti. Akka ajaa'ibaatti kan taphannuu fi bakka onneen akkamitti nu jaajjate aadaa keenya waan ta'eef baay'ee beekamaadha. Waan ta'eef nuuf irratti akkasii danda'u. Fardi gaarii harkisa baay'inaan amma iddoo taatee. Aadaan inni tapha fardaa fi amma jiru fakkaata. Jireenya amma kana maal daamu? Okey ani beeka yeroo tokko tokko yoo naannoo magaalaatti yeroo barbu harkatti gaarii fe'anii gaafa akkasii meeshaa fe'anii deeman kana baay'ee keessi kun hubata beeka baay'ee keessi kun aada. Rukiratti farda jechuun kabaji safuudha. Fardi kun kan baay'ee si gaarii teessu guyyaa ayyaana ta'ee yeroo gaa'elaa jiramitti yeroo sirna buutichaa jirati akkasiin farda kee bareechitee gaafa achirratti baatee irratti argamtu
wanti kun baay'ee wanta bareedu fi wanta gara fuulduraatti cimee deemu qophiilee malee fardatti gaarii keessee waan akka meeshaa garaagaraatti baachiftee maal jechuun kun waan baay'ee dogongoraa fi akka keenyatti yeroo hafee kan jedhu dhaansee hin qabatu. Kana tun yuutuubii yoo dahuu irraa ta'ee argamtee yaada kana akka hin beekne baay'ee si galateeffadha. Taansuudhaan qophii keenya kana maal xumura? Taansuudhaan sirba galaanaa gaarumsa farda abbaa gadaa gaarii meeshaa jiru. Shampoo dalekisu, fardigotich